Namni immoo baatii tana keessa badii dalage maal argata? Akkuma badii isaa dalagetti dachaa badii sanii argata. Akkuma kheyrii dalagatetti dachaa kheyrii gartee dachaa amataa argatta jechuudha. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wata'aalaa Wabarakaatuhu. Hordoftootan keenya babbannee jirra torbaan kana deebinee kunoo amma inshaa Allah deebinee jirra gartee egaa warri gartee qilleensarraan nu hordofaa jirtan hundi keessanuu salaamtan tiyya qilleensarraan isin bira haa geessu isiniin jaa akkam isin nagaa qabdanii bakka jirtanitti jechuudha inshaa Allah ramadaana gaa Ramadaana keessa irraa ji'a kheyrii, ji'a gartee waa hundi keessa namaa milkaawu, ji'a gartee egaa yoo dhabde waan dhabde hundaa yoo kadhatte gartee irraa milkoottu ji'a san keessa irraa inshaa Allah kheyrii barbaanna, kheyrii barbaanna inshaa Allah. Salaam ta'uu akkanatti gartee wal gaafatuu waliif deebisuun gartee egaa haalan kheyridha. Haalan gartee egaa rahmatallee waliif kadhachuun ji'a kana keessa haalan bareeddudha. Hundi keessanuu bakka jirtanitti Rabbiin isin illee haa milkeessu. Eewa jajjabaadhaa akkamiyoo Ramadaanni waan ji'u irraayi Ramadaanna wal bartanii silaa inuu ji'a kheyriitiinuu hin dhaabbatu. Gara dhumaatu deemu jirra. Rabbiin gartee egaa akkanumatti warra gartee qama'eetuma egaa mirqaanee dabarsee miti warra gartee egaa kadhatee kadhaa sanirraa Rabbiin gartee milkeessarraa Rabbiin nu haa godhu inshaa Allah inshaa Allah. Ji'a kana egaa ji'a gartee egaa kheyrin irratti gartee kheyrin irratti wal geessee kheyrii gartee kheyrin xumuratu warra gartee egaa ifa fixee khasaaraa seenuu miti gartee miti milkiidhaan milkiin gartee soomana kana fixirraa Rabbii nu haa godhu inshaa Allah. Arra egaa du'aa'ii gartee miti ajrii ramadaanaa du'aa'ii ramadaanaa barbaacha arra egaa kan ol ba'eefi inshaa Allah inshaa Allah inshaa Allah gaa milkiin eenyu bireerti Rabbi bireerti eessan argadha karaa isaa deemuudha gartee waan biraa gaa dalagurra dhabne gartee miti sabbarre sabriidhaan obsine obsaan Obsa kaa rabbiin nutti haa gadhiisu. Egaa warra gaa rafee dhabee miti warra gartee dammaqee aboo halkan gartee egaa leenca ta'ee leenca hoggaa isiniin jedhe beektanii miti leenca leenca gartee egaa halkan akka gartee egaa leenca tanaan dura nu dura kutetti laal akka gartee leenci tanaan dura warroottan nu dura kute ka gartee guyyaa jahadaan lolaan dhaabbatee halkan gartee fuula Rabbii dura dhaabbataa bulu gartee warra akkasii san Rabbiin gaa nu haa godhuu inshaa Allah inshaa Allah inshaa Allah Rabbiin nu haa milkeessu. Ayyee jajjabaannee gaa waan soomanni nurraa fedhu irratti jajjabaatu qabna. Egaan irraa tana jajjabaannee lubbuu teenya hiinee waan duraan laallurraa gad jennee ija teenya gad qabannee arraba keenya hiinee miila keenya hiinee qaama keenya guutuu waan soomanni nurraa hin feenerraa hunda qabannee soomanarraa akka milkii fudhannu. Soomanni nu harkaa hin bahin gaa osoo hin dalaganne osoo itti hin dalaganne gartee warri waan akkanaa gartee jabeeffatee qabate silaa kuuninuu duraanuu kasaare. Ji'a kana gaa ji'a gartee kheyriiti ji'a gartee Rabbiin nama gartee gaa harka isa ol qabatee irraa najaa baasu ee ji'a kana gartee ji'a akkaatan mirqaanaa ji'a akkaatan gammachuuti ji'a akkaatan gaddi keessatti hin dhaga'amne ji'a gartee gaa ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam Ergamaa keenya ifa maqaa dhoofnee hoo salawaata irratti buusuudha. Ergamaa keenya hoo dagachuun hin danda'amu. Ergamaa keenya hoo dirqama karaa inni deeme irra nutilleen deemnu milkoofna. Yoo hin deemne hoo kasaarree. Warri karaa kana hin deemne hoo kasaare jechuudha. Akkaatan jajjabeessan baatii gartee soomanaa tana ergamaan keenya akkaatan musliimaaf dhaamsa dabarsan jajjabaadhaa musliima hogga jedhan jajjabaadhaa. Jajjabaadhaa baatii tana keessa je'aniin nu dabarsan. Zikriis tana godhan kunoo. Allaahumma innaka afuwwun kariimun tuhibbul afwa fa'fu annaa yaa Allaah. Allaahumma innaka afuwwun. Kariimun tuhibbul afwa wa'fu annaa yaa Allah. Du'aa'iin isaan godhaa turanis du'aa'iin tana, zikriin tana. Namni gartee egaa baatii tana keessa zikrii godhe, baatii tana keessa gartee akkaatan zikrii godhuu heddummeesse hoo maal argata? Namni salaata ibaadaa heddummeesse baatii tana keessa maal argata? Namni kadhaa heddummeesse maal argata? Baatii tana keessa jechuudha. Namni immoo baatii tana keessa badii dalage maal argata? Akkuma badii isaa dalagetti dachaa badii sanii argata. Akkuma kheyrii dalagatetti dachaa kheyrii gartee dachaa amataa argatta jechuudha. Waan duraan amata laffaataa baate san baatii tana keessatti guyyaa tokkotti argattaa hubadhu, itti mudhii hidhadhu. Baatiin baatii akkaatan jabduuti. Baatiin baatii akkaatan mudhii hidhatan waan si dhibe hunda Rabbitti dhiyeeffattu baatii tana. Baatiin ol kaatee dhaabbattee Rabbirraa waa fudhattus baatii tana. Guyyaa hangafa kana dafii dhaqqabadhu, ifitti hin rafin. Haga feete yoo rakkatte rakkoo itti obsi, baatii tan itti jabaadhu, baatiin tun hin dhaabbattu, baatii tan itti jabaadhu. Dhaamsi arra isinii dhaamu kana. Harka ol qabatte qullaa gadi hin deemine, baatii tanaaf itti hin rafin. Jajjabaadhu, itti jajjabaadhu, baatii tanaaf itti hin rafin. Yaa Allah, nu milkeessi jee ol qabi. Baatiin gartee baatirra ol kaasanii dubbatan ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam baatii tami? Baatii tana. Jajjabaadhu. Teessee egaa tana jechuun hin danda'amtu, itti yoo dalagatte malee hin argattu. Hubadhu. Jajjabaadhu, leenca ta'i. Mudhii tee jabeeffadhu. Baatii tana. Waa takka hin dhagayin, gurra kee cuqqaalladhu, ija tee cufadhu, arraba kan kee hidhadhu, funyaan kan kee, gurra kan kee, waan qaama kan kee bakka waa dhageessu hundaa'u cufadhu. Hogga siin jega waa'een cufuudhaa miti. Qalbii tantee deebisi kara Rabbii. Qalbii tantee gartee miti amansiisi. Eegaa wayiin cufadhuu miti. Ijarrasis waa haadhuu miti. Jajjabaadhu baatii tana. Baatiin tun akkaatan jabduudha. Baatii tana jajjabaadhu, dhaamsi kana har'a. Yoo teenyoo maal faayidaa qabna? Baatiin gartee harka wal qabatan baatii tana. Baatii tana gartee jajjabaadhu. Ollaa keetii yaadadhu. Yoo duraan namaa wal loltes dafii oonfii gaafadhu. Dhaqiitii oonfii gaafadhu dhaqiitii. Dhiifama jiin tana, baatiin baatii rahmataa. Baatii wanni hundi keessatti gartee Rabbiin namaa dhiisee namaa araaramu baatii tana. Kunooti baatii tana jabaadhu, ol ka'i. Kana ergamaan keenya nuu dhaaban. Namni rahmadaanni gartee itti deebi'e jedha ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam. If hin dagatiinadha, jajjabaadhaa yaa ergamaan keenya dhaamsa. Jajjabaadhaa. Baatiin tun baatii taan irraa addaa, baatii tana gartee miti. Dachaan argatta waan daladde. Rabbiin dachaan sii kenna, ati haga gartee ilmi namaa irraa eegamu hayii dalagi. Ifitti hin taa'in. Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi, nu milkeessati. Yaa Rabbi, nu milkeessati. Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Sammuu onte. Sammuu homaa takka qabatuu dadhabde. Sammuu waa takka irraanfatte. Bar soomana kanaa yaadachiisa. Bar soomana kanaan nama dhiqaa. Bar shaawara islaamatii bar ka beeku. Namni baatii tana gartee gaa hoonga'e, wallaahi Rabbiin araaramuu ni shakkisiisa nama saniin. Rabbiin warra hongee irraa Rabbiin hin godhin. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Ghafuuru Rahiim, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rahmaan Rahiim, yaa Rabbi, ati nu milkeessi. Yaa Rabbi, soomana kan nurraa qeebale. Yaa qeebalaa, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, soomana kan nurraa qeebale ati, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, ka dhukkubsatee fayyisi. Yaa Rabbi, ka dhukkubsatee fayyisi. Yaa Rabbi, ka rakkatee rakkoo baasi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rahmaan Rahiim, yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Aziiz yaa Kariim yaa Allah. Mee soomana kanaan nama dhukkubsate magaalaa jirtan keessaa mee deemadha laalaa, mee hospitaala hunda dhaqaadhati waan namni gartee dhukkubsate akkaataa irra ciisu mee dhaqaa laalaa. Rakkataan keessaan dhabamu, dhaqaa gargaaraa, ni milkooftanii. Dhaqaadha gargaaraa, ni milkooftan. Rabbiin nama milkeessa. Mee hin taa'ina, namni waa harkaa qabdan baatii tana keessaa tattaafadhaaf ittiin taa'ina, bitadhaa. Yaa Rabbi, yaa Allah. Egaa araaramaan isumaa, Rabbiin gartee araara gartee nutti haa araaramu, Rabbiin rahmata nuu haa godhu, ji'a rahmataa kana Rabbi nurraa qeebalu. Ganaa gaa du'aan teenya hin dhaabbattu, insha Allah itti fufti. Qilleensa irratti irrallee waliin baane, insha Allah har'a kunoo taakkadha. Insha Allah, insha Allah, Rabbiin danda'aadha. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun, salaamun alal mursaliin. Yaa aziiz yaa kariim yaa Allah.